Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam naga jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaa, alhamdulillah. Har'a kallee bareedduu takka taan jaaladhu wajjin hojjannaa, kootta maqaan jira. Jalqaba irratti ani zayituun itti naqe. Maaliif? Zayituuna jaaladha, saniif itti baay'ise. Yaani miidhaallee waan namarraan geenyeef jedhee itti baay'ise. Shunkurtii feetan gabaabsitanii, feetan dheeressitanii, akkuma fedha keessanii kan nama fedha keessanii ciccirtanii. Ani shunkurtii yoo kallee keessa baay'atte kana hunda natti hin jettu, hafuuruma tolchuuf itti naqe. Achi booda shunkurtii haala kana qoqqoftanii, ani kophuma kiyyaa waan dalagadheef illee, shunkurtii nama itti daladda itti baay'istanii, sun fedha keessanii. Achi booda qaaraa, qaaraan kan nama hin maal jedhan biyya keenyatti, qaaraan furdaan sun filfil room jedhan biyya arabaatitti hin jiru. Ani qaaraan kun baay'ee nama guba waan ta'eef keessaa baasee dhiqee firee isaa sanii hafuurumaa tolchuuf itti naqee. Achi booda haala kanaan timaatimii itti naqadhe. Timaatimii illee dhedheeressee ciccira. Feetanii gubbaa qaqal'eessanii kutuu dandeessanii, yookaan immoo xixiqqeessitanii kuttanii, garuu irra hedduu kan natti das jedhu yoo kallee kana hojjechuudha yoo dheeresse. Kallee baay'ee jaalladhu wayitu yeroo hunda nyaadhee natti tola. Booda timaatimii shunkurtii haala kanaan walitti bilcheessatanii jecha, qimaa qimamii homaayyuu itti hin goone. Shunkurtii irratti qimaa qimamii illee natti hin tolu, yoo soogidda ta'e malee. Soogiddaaf qaaraa malee waan biraa an akka kiyyatti hin filadhu. Achi booda soogidda itti goona, waliin dhoofna, soogiddaaf isa waliin bilcheessinaa jecha. Booda haala kanaan kallee kiyya qopheeffadhee jira. Erga kallee kana haala kanaan qopheeffattanii booda itti naqxanii jecha. Amma timaatimiin bilchaatee jira. Haala kana itti naqxanii waliin dhooftanii hin tuuxxan jecha. Kana booda maankaadhaan ni dhiistanii itti qadaaddanii, achi booda qadaada dhageettanii ibidda jalaa qannastan jecha. Yeroo kana ibidda sirrii jalaa qannastanii itti qadaaddanii hafuuruma sanaan bilchaataa jecha. Haala kanaan bareedee bilchaatee jira. Akkuma argitan kana jira jecha, kunoo bilchaataa jira, garuu hin bilchaanne, itti dhiyaate. Achi booda jubnaa kana gosa feetan haa jubna murabbaa isa jedhamu kana haa ta'u malee, kanuma feete itti naqattanii, achi booda isa qaqallistanii haga feetan yoo feetanii hunda isaatitti yoo feetan dibdanii, yoo feetan firee lamaan, amma firee 2 qofatti godhe. Haala kanaan qaqallistanii akkuma fedha keessaniititti gubbaarra naqxanii, achi booda jubniin kun irra gali, yaani irra baqa. Booda isaa irratti haala kanaan bilchaatee jira. Amma waanuma xiqqoo hafe. Achi booda erga bilchaate booda kana fakkaata. Ani jubna.